jireenyi isin amma arguuf deemtan kun kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. An amma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo. Tokkittii koo. Fakkaattii koo kan taate. Dhala koo. Hiree kootiifi. Yoo iyyummaa lafatti gadi dabalatee turte akka saree maraatti ergamaa har'a garuu garaasitti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka saree maraatti inni guutuun fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkan balleessu beekama. Maal jarana barsiisaaf illee ni iltanii? Baratanii nyaatanii jiru. Anaan egaa koo maalin sii godhagaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu akka buukee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadatu beektee immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maal xinnoodha kun maal qabdi? Dhiisii maaloo milkii. Onko. Dhiisii. Nkoosan? Dhiisii maaloo milkii. Dhiisii. Erga diddee. Ittiin aleeftee. Dhimma keenya gara dhufneetti adeeminu. Amma egaa meeshaa of harkaa qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataa fi kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraazil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf walii galtee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasanii jiru. Great. Tole Toomaas bira abdii guddaa waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'an sitti barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamneefi sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara Saawuz Afrikaa fi Bootsuwaanaa deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee. Baay'ee gaariidha. Muktaar suuraa fi suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkuma fi yaadachiisuu barbaade. Haa ta'u milkaa'ina keenyaaf. Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaalu. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee akkamittiin na barteeri? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akkati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareeda. Eessa deemta? Bareedduu koo? Hifti kee? Kottu deebi'e.
Maali dhiisee haa dhuftu? Hojiidhaan hojii si danqiti. Haa teessu as na bira. Beenu gara hojii kee. Isheen hojiirra jirti tole booda taphatta. Maalitti akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobeen sobee qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatu immoo kee. Naaf yeroo yaaddi moo? Si afeeruu si nafeera garuu situ kaffala. Ati qoosa hin beektuun qarshii kiisii kee keessa hin jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosii eeggatu jira. Si dhubbaa jira. Dhubbaa jira. Akkam. Mana so istay na ite. Ye tay. Tay kutu kaya ba. Kutu bi. Irbaatan fida. Mana so maalin immoo irbaatan qopheessin buna dhugna jedheenna bunni danfeera. Oye, cabee kunis isaa dhaqu. Maaloo argina sin qimmiyaati. Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraan bara. Ati barumsum kee qofaatti jabaadhu. Anaafummaa naaf hin hojjetiin yaanu nan hojjedhaa sin hin jenne. Harmii. Maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa ooltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qaba. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkaniin kana siin jedha. Malee akkati natti muufattuu fi miti. Tole giifti kee natti muufatin. Naaddu. Dhiifama. Waan naan galee tokkotu jira. Durummaantu siif galee beekasi. Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Hireen kan keetii moo kan abdiiti? Kunis naaffaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu hireen naaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo maa gochuu hin danda'amu. Isheedhaan jibbii siin jaalladha. Gadasi. Kennu mana kaatu dadda. Kanaaf isa jaalladha. Bifa keessan dagatinaan jetta miti?
Kamat. Sila gaafa mana dhufaa ture. Sammuun koos bu'uun ture. Yeroo waan hundi mana irraan fudhate Yoon sagandata sagandata bare. Sudah sekarang nama aku sendiri. Kan tadi baru. Barumsi gaarii amma sa'aatiin ta'e jedhamu kilaasii. Kilaasii gala. Oh iya. Semua. Kaatee moo gara daftara kee fudhatte? Haa? Surukkumay, sinagarre. Hin argu moojike, sinagarre. Otuu manichi kan fira kee ta'uu baateera ta'e akkam nama gootaati. Ati ma firichi mayyuu qabdaa? Qabdaa? Sila sinaaftuun fagoodhaan dhuftu jedhan. Milkii koo kaa. Ati barree sinjeequ jedheeni qayyabachaa jirta jedheetu kaate. Maraawat jira. Garuu nan deema. Anis kinoo daddafee laaqanni si yaada qabu jedhee tanani. Fakkinya. Maal jechuudha? Ijoollee wajjin nyaadha guyyaa kilaasiin qaban. Shiroo haadha keetii dhiistee moo? Nyaattee deemtaa fachi saree koo. Nyaattee deemtaa hin dhaqqabda. Nan deema barumsa hin qaba maaliif? Hoo qabaatte hoo nyaata malee baratu moo ilma koo? Rakkoon qabu ijoollee wajjin nyaadha achi deeme. Galgal biddeena sii fida nyaattee deemta maa inni? Taa'ii jarjarummaa inni? Nyaata waliin baatu. Waa qabdi gadi dhiistatu nu. Sitti milaal. Sitti mee. Dide. Abdii ko. Ati dhuguma abdii kooti. Dhugaa abdii. Yeroon si wajjin ta'u, yeroon si argu hundumaa abdii nuuradha. Hiree Anaaf dhuguma nagaa kooti beektamte. Nagaa koo, gammachuu koo, si jaallachuu irra kan darbe wanta na gammachiisu argachuu hin dandeenye. Maaliif natti buutee ati? Erga wal barree immoo akka lama ta'e. Oh my god! Yeroon isaa akkam fiigaa? Yeroo waa'ee kee yaadu. Yeroo hundumaa baay'ee na dhiba. Rakkattee itti illee na dhiistee deemu. Yeroo hundumaa na bira jirta. Dhugaa maal jedhee oolmaa kee kan deebisu hin beeku abdii. Dhugaa maal jedhee akka yaadu hin beeku waa'ee kee. Kun anaaf koos siif waan guddaa waan hin godhe miti. Kanaaf waan hundumaa kooti. Si jaallachuu dhaabuu akka hin dandeenye beektamte hangan si jaalladhetti immoo yeroo hundumaa rakkinas gammachuus walii wajjin jirra jechuudha. Yeroo hundumaa si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha abdii. Biiftuu kiyya. Addunyaa kanarratti kan akka keetii boo'icha koo naaf arguu hin jiru. Waan na boo'ichisu har'ayoon sitti hime ati daa'ima siif hin galu. Anu gaafa guddatteen sitti hima tole. Gaafa guddatte amma hiree gaa'ema. Gaafa guddatte amma hiree geesse giiftii kiyya. Tole giiftii koo. Garuu maafan hin boo'u. Namni inni beekaadha jedhamullee naa boo'ani. Qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa jedhee eenyuun nama gaafatee beeka. Naa jiraan beenu galii tole. Gali beenuti. Beenu.
Irbaata keenya nyaatee taasif kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhufte ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa kamiyyuu lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duuti jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetti gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Humna akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaan duutu miti dooktar. Noo Hiree, namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhatanidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyaa koo tokkodha laakiin kaasu. Dhimma maalii qabdati? Kunoo hiree erga argee guyyaa meeqan? Bilas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kunoo irraa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo Ati akkamitti callistee teesse? Maal godhu ree? Kunoo sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsaadha. Kaasi. Hello? Hiree? Akkam? Maal nagaa dhamte? Hiroo, maaliif boossarii? Nagaa dhamte rakkoon jira? Maal? Jechuun haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ree? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maaloo hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jira moo? Hiree harmee koo dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessa hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna.
taate. Hawwiko. Anallee hundee ammaa miti. Mucaa koo eenyutti hin gatee hawwi. Akkasiin jedhinaa taasisu akkasiin. Sina laaduu saafaatu natti korraa malee. Hawwi. Hawwi. Hinduutu naan dhariqa. Hinduutu. Ani konduutu. Hiree koo adda rabbiin booyi. Atistu jabeessuu qaba. Ishii mana waan qabu. Nan beekaa booyi waa takka. Situ booyi uummata ofii qaba malee situ booyi qaba. Silaa isaaniiti kan situ jabeessuu qaba. Tole? Jajjabeessuu qabda inni kun qabdaa yeroo san booda. Inni fayyadu gosa dhiisa. Amma fayyadu. Tole? Takka booyi. Ishii malee waan qabu. Booyi. Ishii malee waan qabu milkii koo. Fuula isaaniitti boosaareeti. Armi. Hodaleeko. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban Isa qofaafii miti. maal dharee? Dhugaa kee jette dhala koo. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaa dhala koo. Yeroon itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamne keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgala naqeersa. Abbaa keessa immoo arrabsaa turan. Isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni Harmi. Maaliif akkati isaaf falmitu anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hiree koo, dhalee koo, fakkaattii koo akkasin jedhin abbaan kee anaan na dhiisee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba. Yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaanii miti. Abbaan kee nama gaariidha.
abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkas taanaan hanga har'aatti maaliif isin barbaannedha? Maaf eessa hirtee isin iyyaatanneera? Aleeko, sitti beeramu. Yeroo sanatti akkan siinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sitti hime tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhala koo. Dhala koo yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaa mannaa jedheen. Akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse. Anatu beeka dhala koo. Siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabee sanatti haati na bira hin jirtu. Haadhoon na bira hin jirtu. Obboleessi na bira hin jiru dhala koo. Gidiraanaan arge. Anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkaataa inni guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhala koo. Harmi si dhukkube. Doktor. Hello, Abdi. Akkam? Akkam naguma? Nagaa dhabde? Armeen niree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture. Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kanaa bilbilli booddee. Tole tole. Hiree ko maali maal taatee dhala koo? Homaan taanee. Waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Homaan ani jennee. Qarshii kaffali siin jedhaniimi? Tole. Haa ta'u. Ilaami. Mucayyoo isheen wayaa miiccuuf bira. Mindaa koo kan baatii lamaan yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaa'iin fudhanne. Dhaqiitii ishee biraa fidii kottu. Tole dhaqee fideen dhufa. Tole.
Akkam turun? Wirsi? Ilma koo biyyaa fuudhaaf eeguutu. Nyaatu amma nyaatte? Kana jibbisiise. Nyaachuu qabda gaarumni yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkubame? Ofii keetiif mana barumsaa fe'iste. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwatu. Qaqqaba. Kutumbisee qolchi? Sooti. Dhugaa? Kayii waan nyaaddu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabani. Maalan godha? Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti olii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ana dhukkubsadhee lafatti hafnaan. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa fayyisu waaqayyoodha. Obsi waan. Sooraan. Ana yeroo sana kufe sanatu. Natti dhaga'ama lakkee jala. Maala yoo ka'e. Ka'e waa afaan godhadhu. Ati nyaatte? Maal taatee? Si qabu? Obsi gaaruma. Obsi. Hin fayyada tole. Fayyadamu. Jabaadhati. Hin fayyada tole. Jirta? Nagaadha? Fayyaa dhabde? Harmee akkam jirtu? Ilma koo fayyaa keetii? Nagaadha. Galata Rabbi. Waaqayyoof haa galatu. Akkamam? Galanni waaqayyoof haa ta'u. Homaan jedhu natti fooyya'ee. Waan jedhamu fuulli keeyyii fe'edha. Akkami sirriitti isinitti fooyyeera? Homaan jedhu fooyyeen qaba galata isaa. Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasiif nu. Akka gadheen. Dafii. Maaltu sin dhamaasee dhiisaa nu amma nyaadhe. Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dhandhamaa. Hireen eessa deemte? Hiree iddoo tokkotti ergeen. Akkasii? Hin dhuftee. Abdii jechuun si? Eeyyee ana abdiin harmee. Yeroo darbee qoricha akka tinaabitti hireen koo natti himteetti. Ilma koo guddadhu. Maal harmee waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti? Eebbifame. Waaqa kanatti yaadde hundumaa siif haa guutu. Harka namaan ilaali. Laadhu malee hin fudhatiin ilma koo. Maal harmee salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti. Inni guddaan isin fayyitanii hireedhaaf isa hafuu keessani. Isi. Anatu beekaa sabaa isaa. Har'aan kanatti fakkaata sitti malee. Kun amma ba'uudhaaf hireen meeshaa wayii fiduu dhaqxe. Akkasii? Hiree. Kam? Jirta? Nagaa. Bara turreemu malee fudhu. Hiree koo. Hin dhabdee? Mana hin jiru naan jedhanii. Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? Rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabee? Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu? Nan dhufa. Nagaa. Nagaa. Maalni? Amantaan intala nagaa atu barattuudha. Kan maadhamu. Maal siitee abdi? Harmeen kee har'a bahuu dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne. Kun waan guddaa miti.
abdii koo. Hiree! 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 Waan si haasofsiisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedheeti ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsi ana qofaadha. Amma wanta biraamni kan hin barbaadu. Mana akkas hin gannaan dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maaloo xiqqoo ishee naaf obsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maaloo Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhattuuf yookaan akkasumatti bossuuf ni kan sitti miif. Mana gad naa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gad dhiisaa. Maaloo miidhagii qabu. Lafa deemtan natti isinitti maari? Lafa barbaadde deemika. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gad naa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gad dhiisi. Abdi! Abdi! Ormi! Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachisee tokko dhiqadhee xumureen dhufa. Tole bareedaa ko. Sila maal naan jettee ture Arbi? Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata? Mee booda bilbilee nu badhaane. Isheenoo Eenyu isheen immoo? kan maqaa ishee dhoo barbaadda. Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee nan jarjaraa. Nagaan naaf oola Arbi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf haafi. Hiree maaliif badde guyyaa amma kanaaf? Hawwii koo. Anoo sitti simmuu sodaadhee nyamanii barumsa dhaabuufan. Maal? Barumsa dhaabuufanii? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwii koo tuuma beektu maaf na gaafattaa? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu hin argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaataa jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taatee gaabbiin isaa na teessisa. Maal jechuudha maal taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuu ni jira. Namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhameen. Waan fedheef abdii dhukaasufteetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu. Abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Wagoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo situ abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramuu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufee. Usduroo? Maal jechuudha? Akkamittiin usduroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru? Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru? Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhin daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu kan jabaatee jabeessuu qabus. Ati yoo laafte gaa.
Wisduroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniis amma akkas naan hin Akkamitti naniis jettaati? Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaa moo? Kophaa kee moo nama faana? Haadha koo wajjin. Nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphatte dee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole ulfaadha. Tole? Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Waan akkamii? Intala hirree moo hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan naa baastuun barbaada. Garuu hireen nama gaariidha. Hireen mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'isee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akkan ture rakkadhee guddise immoo natu beeka. Kanaafuu akka taate akka addanaa baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo tontee waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Si galee? Galatoomaa. Ani kanan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiba natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa. hundumtuu argameera. Waan barbaade jechuu dandeessa, waan barbaade jechuu dandeessa. Sooromneera hin jettore? Sooromneera. Garam deemu? Eessaa nyaan? Iccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Iccitiin si dhokatan jira.
abdiin maaliifidha kan inni arrabsu? Dhalayyeessaa lammaffaan bilbilinnaan jedha. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkasiin jedha? Maalin beekaaf yaan? Tarii isaadha manaan isaa biyya alaaraa dhufteef ta'e nala. Maal? Nageenye maati? Abdiin torban nuti sirna gaa'elaa. Ishee hojii raawwataa? Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee ololee addaan beera amma. Ati sirraan fadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti galgalaate. Abdii. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhinu haadha koodhaafi. Kana ammoo ati sin beekta. Narratti hin lakkaa'in. Naguma? Maaliin nagaa? Hireeni maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateetti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Irraa manaan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessi an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma? Nagaadha. Hayi hoo. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara manaa deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana maa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamaniiru. Dhiirotanii irratti fakkaataman. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemnee gaarii takka. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa? Harmee. Oo. Dhuftee gurbaa? Harmee. Har'a akkamitti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa oolte? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkasii hin jirtu tokko beeku hin jiru jechuudha. Isa mitii kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasuma namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhamaa oole. Feesbuukiin qabdu? Yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu? Harmee, hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabu hin beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keessa dhiiga. Dhala koo.
kenni siin niqa. Anuu dhiqadha. Lakkii kennati immoo. Kenni siin niqa. Kenni ol jedhu. ما بكستني لالتا أخوما أمر لكم تلاكم أنا ما قاري تريب تكاما نمتي هذا بيكم وفنانا مالنا ركوسا قروا مالي بتراكوا ككنا نافكلوا دندنيا أرمي لما فاكت سنان جن لما فاكت سنان جنينا مالي فابديكو تتارم كافة تبديكو تتنتدوك أنا أمرمي أنا سيماني أنجوني كما ما بكسي تارمي abdi harmee kee maaf dhibbista akkas taateef immoo hiree waan argatu sitti fakkaata maaliif hidhannati gadda hiree waan ofii keetti dhiphattu qofaa fakkeessitu dhugaa dubbachuu fi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu sanarratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu boona siin galle abdi waastimu ammas taanaan nagee akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu harmee kee yaadime baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte ati garuu waan hin taane gochaa jirta waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu dhiphinni harmee kootii naa galuu didee miti harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka garuu maal ta'ani ani maal godhu tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree oolfachuu nan danda'a ture jedhee yaada garuu ishee oolfachuu hin dandeenye nan hubanne isin gaafan kana yaadu immoo sammuun koo maraadhu na godha obboleessa koo ati maraachuu dandeessa garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhuftee mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole hin qoosta biteetis carra maalumatu si argate laata jirta jedhee sin abdadhu duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne eessuma jirta laata mucaanku abbaa malee hafte
Kamsittoodha. Uftee. Beela. Maal? Dalagu. Garaa koo duwwaa ta'e. Beela. Anaku. Utuu ani jiru ati hin beeloftu. Hin beeloftu ati. Dhaqeensii fidee dhufaan eegi. Yaa wiiko. An kan hin jedhu. Hiriyaan kee sun akkam taate? Ammayyuu hin arganne bar. Dhugaa. Maali yaa wiiko mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdani moo mucaa kana callistanii akka namatti kan dhiistanii? Meen koostamteet isheen mooraa keessatti wanta taateellee dhukkubeen illee na dhukkuba jettee namatti himachuun jaallannedha. Baay'ee of dhoosiiti. Rakkina ishee namatti himachuun jaalladhu. Biyyee na nyaadhu. Wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu? Garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa wanta tokko haasa'uu hin barbaaddu. Waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuun hin jaallattu. Baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qaba wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmooko. Maltaati si dhukkubee moo? Si jalaa dhuufadhee. Harmeen akkasnaan hin jedhin harmeen. Akkasnaan hin jedhin. Hinduutu anatu du'a kee du'aa mal. Hinduutu haadha koo. Eenyuttan si dhiisee du'aa. Akkasnaan hin jedhin harmeen.
harmee akkasnaan hin jedhe. Hinduutu ati harmee hinduutu. Hinduutu ati harmee hinduutu. Abbaan qabdu. Eenyu keessa bira jira lakkoo. Eenyu of biraa qabdaadha lakkoo. Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif turte? Maal taatee hundumaa dheekkamsa kee fedhe waliistee dara Waaqayyoo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyoon isa beekta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggorra. Dhagaa. Hanga hamma dhagaa kanaa yoo hin geessu. Come. Wow. Yeah. Agar tahu. Ega. Surah. Suuraa qofanaaf iddamoo dafiiti shamarran kana leenjisiitti hojiitti gashi. Warra geesse immoo gabaa sanaa godhe dafiiti. Tole. Suuraa kana duwwaan laale. Maqaa kee wajjin wanta wal fakkaatu jira. Waan siin wal fakkaatu jira. Hiree carraa moosisaa. Gullallee. Umuriin 20. Si. Qe'ee isaanii sirriitti hubattee? Itti agarsiisuu dandeessa kaa? Wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole Hiree. Akkami qorichaan yeroo darbe ajajee faalleen kee sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turanii? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti. Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii xiqqoo humna keenya ol ta'e asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo egaa hanga biyya alaatti deemanii yaalamuuf waan dirqisiisu ta'uu danda'a. Maal godhan biyya bakkeetti yaalsisan?
أنا اليوم هكذا مين دكتور سيني ميشو هذا بيتراسنا كم قوت سيني جرام جالا لنك يا بابا كنا ننجن راجل عمي برنامو سي أنا جوجو سينجري مالي وام راجل كسينجري Hello. Hello. Ati Abdiin meeshaa sana gurgurattee qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuu ishee bira ga'eera. Maal? Siinin gantuu akka abbaa manaa isheeti. Utuu isheen galaafateera ta'e. Siinin sana. وانت هرام مال تجر وانت هران انت لا تنسر التالي والروجي فلتون كيساتي ما هو انت الدوام تجر مقاشي قوتو في تيسونيس دوغدا دو سوري تشلال ريجرا إنه بدي فهم ودا الأقومة وصون بيام باندي منو دي فنو تكو تكور قدين توري قرود أقوى دا إنسان سيفين ديبس سي أكو تاتو يقول لا يرتكا جراف دو يكو يستمر لتوديت دلتا إسلا جراتشو كم بري
Silaas maal gootu? Dubartoota ashiishii baatan si duukaa naannaa duukaa sagaagalaa ol ta'u. Ati immoo damma baattee naannaa oolta miti? Si erga gaafa wal argine ati kanuma. Si yaadataa yeroo ol barrisan. Baadiyyaati yeroo ulfi daalacha aanqee. Waan uffatu waan nyaatu illee hin qabdu turte. Nama si godhe. Addunyaa irraa lufte akka daldaltuun si godhe. Har'a garuu lapheen itti dhiibda. Dhugaasa sitti himu. An nama maatii qabudha. Si wajjin jiraachuudhaaf wantan of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaateen. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen gadi busachuu kamtiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree? Jechuun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammasittuu seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennanii aqarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaamama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmiif qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tole. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka homayyuu akkanumaan nagaa si gaafachuuf jedheen. Tole. Hayyee. Guddaa galatoomi. Homaa miti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottume. Harmee keetiif qoricha biti. Tole. Galatoomi. Needhi. Pode tirar um? Não tem nome para você para matar. Não, pode tirar. Não tem como. Cachimbo vai. Cachimbo.
Waan biraa barbaadu jetti. Qabna kun qabu. Tokkoon qabu. Of eeggannoon xumuri. Tole, nan eessa jirtaa? Amma harmee qoricha bituuf faarmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii ammoo waan sarmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiraan eegi hojiin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa. Hello. Yeroo yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 9992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo naga'e. Tole. Kana dubbi. bakka seeratti barbaadamtu. Maalin balleesse? Gaafachi geenyu battus.
Maal? Carraatu bilbile. Kaasuudha. Laawudii bakka. Hello. Ba'eera. Hello. Maal jedhe? Hin dhufe. Isi waan tokko iyyuu fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa. Dhuguma deebitee hin dhuftu jechuudha dhala koo. Anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo. Anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo. Anaa dhagee eenyutti gatta giifti kiyyaa. Anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye ta'uu beektu immoo giiftii koo dhala koo. Inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo. Xobbee koo maali akkanatti gichuutti cituun giiftii kiyya. Dhaloota akkasitti mufadhee illee hin beeku jiikoo. Carra guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Badase ko mafta
akka waan guutuu hin taane dhaabbiin koo jigee uumamaaf uumannaa gaanee qalbiin koo dhigee haaraan galfannee boqodhee ce'aan jiraadhee waan johiyyummaan tiraachaa rakkina baadhee. Seni. Fide. Aster. Nedur Aster. Otun si amanuu na gante ni milki. Na ajjeeste miti milki. Maaliin si godhe? Na ajjeeste miti milki. Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe?
koorii fi salphinaan kufee na furti iddoon jedhetti dursee dhufee.